Caffee Romeo with any well upsico pan at the code of the Toto Genada Matimariati, Afia Itiana, Caffee Romeo Poelia Sumata, with any well upsico Nina the Debin, 4 years of Haras Passum Camberbach, Falanano, Adav Duda Mataki Dugalesa, Kagoda, Coranon, Candegramica, Cabama, Danta Fida, Matakangi Dugalesa, Goda, Akatofia, the Metijan, with any well upsibul Chinsa Fitifaya Damala Fabadia, with any lapsi Magalotaf, with any lapsi Abile, Hawas Civilina, no Romeo Copai, Ademsa Kesadar Buka Bukesadar Bay, Code of the Total Riadon Nigal Teta and Yachun, with any wallapsi kana kulkulina ko peso folta jici ko paus iman lapsi rojen no si onto ko baye forever lokin ye rod era gantu tu throtun tayni akuma dalatu gudetu debes mo halay rojinis kan ninniti oji rolun dande ni du ke sabo tanaran motiru fu anta tayf akasitini dynamism isa egne yero yerot wan matakinya fayidu dandaw basun dir kama kenyata kanaf gara ful durate sirmannan kisen bayenu fayyada jinneyanna waltika ban kore di mota seraf bulchin sana ma chaffe obo gabriel gesso lapsif sero ne ban adem sa kesa darbu qaban kesa darbani chaffe ndagas famun hoji ra olu jadan lapsin kun akko ne buragayen dubisa dura tartiba jada mutu jira dubisa dura sana koren kinde situ chaffe lale lapsi chasana dubisa dura isa chakase kallati itti anu kae koren demma bulchin sa serafi misoma na mafi akasuma koreni misoma badiya fakenya flafaratti walinta ani dubisa lamma fati fakka dubisa na kese sa akatin tallan kallati kae murti kana kenne kallati kana kaet dem san kese de lapsi hundu yu adem sa kana kese kan de kore dim ilalo adem suma kanan walillala kan dem nu ta adem sa kana kese kan jiru jechuda walitti qabduu ittaantuun koreemsoma baadiyyaa caffee adda caaltuu tuka wixineen labsii itti fayyadama lafaa baadiyyaa fooyyessuuf ba'e hudhaawwan kana dura turan maqsu dantaa faayidaa ummataa eegsisuuf kan qophaa'edha jedhan. Inni guddaan kan bu'uura godhatu mirga qonnaan bulaa. Mirga qonnaan bulaa horsiisee bulaa fi gamisa horsiisee bulaatiin wal qabatee kan hanqara haalli seera duraanii keessa ture xiqqoo rakkoo guddaa qaba. Isa san bu'uura godhachuun hanqina kan hanqara ture san. Galtee godhatanii mirgi qonnaan bulaa lafa isaarratti mirga akkamii qaba kan jedhu labsiin kun bu'uura godhate kan amma ba'e. Walitti qabaan koree dhaabbii misooma magaalaa caffee obbo Abdul Qaadir Huseen seeronnii fi labsiiwwan magaalaa wal qabatee kana dura ba'an hanqina waan qabaniif hanqinoota kanneen sirreessuuf wixineen kun shoora olaanaa taphataa jiru. Labsiiwwan kanaan dura magaalonni keenya ittiin bulaa turan tokkoffaa akkaataa dinagdee magaalonni amma sadarkaa irra gahan kana hammatee kan ittiin bahu miti. Aangoo magaalotaa kennamee jiru sadarkaa magaalonni hojii ittiin hojjechuu danda'an guututti kan amma harkaa qabu miti. Lammaffaa ammaa magaalonni keenya jiraattotaaf hawwataa ta'uu, magaalota turizimii harkisan ta'uu, magaalota qulqullinni isaa sadarkaa biyyaatti addunyaatti isaan dorgomsu ta'uu qabu. Magaalonni keenyas akkamitti walitti dhufanii waliin guddatu kan jedhu seeraawwan taa'ee waan hin jirreef kanas seeraan teessifne. Magaalota keenya sadarkaa idil addunyaatti magaalaa dorgomaa ta'an kaawwatu nurra jiraata. Walitti qabaan koree dhaabbii horataalee mootummaa Dr. Gammachuu Araarsaa gama isaaniitiin hundeeffamaaf sochii dhaabbilee waldaalee siivikii ilaalchisee akka naannichaatti labsiin hin turree jedhan. Labsiin qophaa'e dhaabbileen kunneen aadaa, duudhaa fi haala qabatamaa naannichaa hubannoo keessa galchuun akka hojjetan kan isaan taasisudha jedhan. Xinxaalamee qaawwi seeraa waan jiruu fi nu barbaachisa. Sadarkaa naannoo keenyatti reguleet gochuu qabna. Dhaabbilee kanaaf qaamni bulchiinsaa. Hundaa'ee haala mijeessuu fi to'achuu hordofuun barbaachisaadha. Mirga isaanii kabachiisuunis barbaachisaadha. Dirqama isaaniis kabajanii aadaa fi duudhaa safuu uummata keenyaa kabajanii akka socho'an bu'uurri seeraa hammanni seeraa akka barbaachisu waan irratti amanameef wixineen seeraa kun wixineeffame. Hoogganaan biiroo abbaa langaa walii galaa Oromiyaa obbo Guyyoo Waariyoo labsiiwwan qophaa'an kunneen qorannoo bal'aan gaggeeffamuu kan qophaa'anidha jedhan. Qorannoowwan kanneen irratti biiroon isaanii hirmaachuus himan. Mariin qooda fudhattoota wajjin gaggeeffamu qulqullina seerota ba'anii eegsisuuf shoora olaanaa taphatas jedhan. Labsiiwwan kana yaadaan gabbisu uummataaf baaftaa faayidaa uummataatii fi sirna ittiin ijaarta. Qaawwa labsiin kun qabu kan kanaan dura qabu wal bir qabdee ilaaltee akka qaawwa hin horanne qaawwa kan dhiphisaa deemuuf ammoo yaadii uummataa barbaachisa kana godhaa jirra. Kun qulqullinni seeraa mirkaneessuu keessatti gahee olaanaa qaba. Seeronni keenya kan kanaan dur turan rakkoo qulqullinnaa baay'ee qabu. Rakkoon qulqullinnaa kun kan isaan irraa maddan adeemsuma bayitii isaaniirraa dhaloota isaaniirraa ariitiin seerri tokko osoo hin bilchaatinu isteeppiiwwan itti mari'achuu qabdu irraa osoo hin mari'atinu kan baay'ee yoo ta'e rakkoo furu caalaa rakkoo inni fiduutti caala waan ta'eef kan hambisuuf
أديم سكان ديما مجرا كل كلني سيروت خنا هم مركانيسا كاجرو أبدي كمنا